Hoggaa waan takka dhegeyan, waan dhegeeyse sun magaalaa irratti oolchuu fi dhaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Yaa Aliyyi ifiin jee bar, laata arma keessa ni jirtaa ufiin jee gad deebi'ee yogguu yaa Aliyyi ati yaa ayyuhalladiina aamanuu warra Rabbiin ja'u kana keessa jirtaa yaa Aliyyow ifiin jee. Ilma namaa kana qabeenya isaa akka ibaadaan duraa laaqamtuuf ilma namaa qabeenya isaattiin isa bobbaasa. Qabeenya inni dalagu akkaataa sadiin irratti dalagaa jedhe. Sadeen hoggaa inni dalagu qabeenya haraamirraa akka yoo inni haraamirraa fiduu dide, haraamirraa argamsiisuu dide, akka wohuma halaal ka inni dalagate kana waan haraamiin dalagu. Yoo inni haraamitti baasuus ka didu taate, akka inni bakka kheyriitti hin kannanneen godhe jedhe. Nyaadhuu fixi umaan ja'an. Keetii nyaadhuu fixi. Maziidatti hin kannin. Madarasatti hin kannin. Nama eenyuun ifi jaame kanaa jaan. Hoggaa waan takka dhegeyan, waan dhegeeyse sun magaalaa irratti oolchuun barbaachisa. Wafii dhaalika falyatanaafasil mutanaafisuuna. Iimaanni kiyya kaleerra arra eessa jira? Arrarra boru eessa ooluu deema? Iimaanni keenya sa'aan, guyyaadhaan, halkaniin iimaanni keenya dabalamuudha qaba. Iimaana jechuun qalbiidhaan dhugoomsuu, lammeeysaan arrabaan dubbatuu, sadeeysaan humnaan dalaguu, afreeysaan yaziidu bixaa'ati rahmaan. Hoggaa ibaadaa godhan namaafi dabalamaa deema. Wayanqusu bilma'asiya aw bima'asiyati rahmaan. Dilii yogguu dalagan iimaanni ni xiqqaata, gad bu'a, ni sablata jechuudha. Lakkuma dilii dalaganiini iimaanni du'aa deema nama dura. Lakkuma kheyrii carraaqqataniini dabalamaa deema iimaanni. Qabrii ittichi dhiyaachu jirra malee irraa fagaachutti hin jiru. Adada kana qabrii achi dhiyaannu arrarra boru qabrittichi dhiyaanna. Arrarra kheyriin teenya boru hoddommaachuudha qabdi. Waan arra dalagutti hin jirre boru dalaguu qabaachuu qabna. Diinal Islaam kana abbaan nuhii jennee barannee nama barsiifnee ka beeynu itti daleeynee jechu. Daangaa namaa ifirraa eeynee, daangaa gooytaa ifirraa eeynee. Yaa ayyuhalladiina aamanuu, yaa warroota Rabbitti amantan, keessaa fi gubbaan aayaata kanarra geenyaan Aliyyiin ilma Abii Xaalib yaa Aliyyi ifiin jee bar, laata arma keessa ni jirtaa ufiin jee gad deebi'e yogguu aayaata kanarra dhufu, yaa Aliyyi ati yaa ayyuhalladiina aamanuu warra Rabbiin ja'u kana keessa jirtaa yaa Aliyyow ifiin jee. Saabtichummaan guddaan san ka ilma adeera ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ka ergaa Rabbiitiif soddaa ture san, ka ergaa Rabbii masjiida keessa isaa rafuu jiru, qum yaa abaa turaab, yaa abbaa biyyee kay, hogguu ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam itti dhaqu qaama isaa biyyee dhawatee jira, yaa abbaa biyyee ka'i ka je'een san. Ka ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam halkan dheqee intala isaa ziyaaruuf halkan yogguu dhequ, alaa tusalliyaan salaatu leeylii kana boo kanuma bultan boo ni salaattan ka je'een sun. Alii jechuun waa nama fooyyeen nama jabaadha Aliyyiin. Ka isaatiitu yaa ayyuhalladiina aamanuu jechuurra dhufnaan, laata an keeysaan jira moo keessan jiru bakkattii tana je'ee ibidda miira as deebise. Arma keeysaan jira moo ummata munaafiqaa san keeysaan jira moo laata jara kaan keessaan jira? Sheyxaanni Nabiin alayhi salaatu wassalaam inna shayxaana qad ya'isa an ya'budahu almusalluunaa jaan. Gurri keessiif dhageya? Moo gurraan ni dhageeysani? Sheyxaanni namni salaata salaatu kun ganaa muka gabbaruurraa, muka isaan gabbarsiisuurraa garaa kutatee je'an. Sihii kana gad deebisee ganaa muka akka ati ganda san dhayxee muka gabbartu si godhu garaa kutate je'an. Ammoo kajeellaa karaa birootii ni qaba je'an. Karan faa qalbii isaanii tana walin mufachiisee akka namni wal jibbu godhuu. Akka namni addunyaa haraam irra argamsiisu godhuu. Akka namni salaatuma kana dhiisu, farshoo dhugu, zinaa godhu, waan hin taane irratti akka nama ajjeesu. Kana kajeellaa qaba malee ganaa ganda san dhayxee, mana gandaa dhayxee Rabbii achi keessatti waan san gabbaruu irraa garaa kutatee jaan. Sheyxaanni akki jee kitaaba Ibnul Qayyuumil Jawziin kaaye keessatti, fawaa'ida Ibnul Qayyuumil Jawziin kaaye keessatti, ilma namaa kana hunda yoo niifiin jallifachuu dhabe waan takka irraan dhabuu jee jaan sheyxaanni. Waan takkittiiniin irraa argadhu sun ka riwaayaa Bazzaaritti asiin dura hadiisa Bazzaar ka Nabiin alayhi salaatu wassalaam achirraa fudhate Ibnul Qayyuum Iljawziin, ilma namaa kana qabeenya isaa akka ibaadaan duraa laaqamtuuf ilma namaa qabeenya isaattiin isa bobbaasaa je. Qabeenya inni dalagu akkaataa sadiin irratti dalagaa je. Sadeen hoggaa inni dalagu qabeenya haraamirraa akka inni fidu, yoo inni haraamirraa fiduu dide, haraamirraa argamsiisuu dide, akka ooma halaal ka inni dalagate kana waan haraamiin dalagu akkana godhuttiin deebi'aa jedhe. Darajaa tokkoffaa, akka inni haraamirraa qabeenya dalagu kanattiin qabsaawaa jedhe. Yoon kana dadhabe akka inni qabeenya halaal haraamiin baasuun isa godhaa jedhe. Yoo inni haraamitti baasuus ka didu taate, akka inni bakka kheyriitti hin kannanneen godha jedhe. Nyaadhuu fixi umaan ja'an. Keetii nyaadhuu fixi. Masjiidatti hin kannin, madarasatti hin kannin, qaariyaan baasin, miskiinatti hin kannin, ilma namaa waan ja'amu kana harka sadeen kanarraa tokko irraan dhabuu jedhe. Armarraa fudhatee Ibnul Qayyuumil Jawziin qabeenya isaa kana waan haraamiin itti makuudha qabsaawa jeejee sheyxaanni. Hoggaanii fi waan haraamirraa qabeenya kana argamsiise, salaanni inni salaatu, soomanni inni sooman, hajjiin inni godhu, yogguu inni labbeeyka Allaahumma labbeeyka je, laa labbeeyka, waan haraamiin deemta, hajjii ani siin awwaadhu siin jaa Rabbiin. Hoggaa ati huccuu kaayyattee Rabbi duraan dhaabbadha jette, qamisni kaaraa, mudawwar kaaraa, imaamaan kaaraa, shiinni kaaraa, googaraan taaraa, achi garagalchi gaa kan sirra taa'u kaan. Allahu akbar jettee salaatuu waan haraamii sirra jira. Wanni qeebalamiinsaa hin jiru. Niin soomana jettu, wanni ati itti soomante waan haraam. Hajjiin godha jettu, wanni ati deemtu waan haraam. Niin salaata jettu, wanni ati salaatuu nii deemtu waan haraam. Kana jee kaniin itti bobba'u. Waan xiqqoo fuudheeti nama keessa dhaqa. Keessatti zamana ammaa harkaa qabnu kana baankii irraayin maallaqa fudhadhee fayyadama yogguu ja'aniis karaa kamiini hayyamni godhamaa, achi deebi'ee kitaaba gaafachuudha namni jalqaba. Akkanuma tolte dubbiin jii hammaarratee kutuu miti. Karaan dhala isiin hin qabne karaa kamii, dirqama kan keefirraa laalii hubadhu. Karaa isiin haraam hin qabneen, karaa halaaliin itti deemuu qabdi. Baankii irraa maallaqa fuudhanii itti fayyadamanii if guddisanii maallaqa hawaasaa bakkattii sanitti deebisuun dirqama. Akkaataa itti fudhatanii jira malee. Kana ulamaan fatwaan waan kanaa kaayamu akka aalima keenya muftii keenya Shee Adam Tuulaa, akka aalima keenya Shee Ammoo Watarfaa, ulamaa gurguddaadhaa jira marjiinii keenya kanaa kanatti ichi deebisu. Ilmi namaa wanni nuu galuu qabu akka guyyaa qiyaamaan kasaara. Manni nuti keessa galu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko nama tokko dubbatan, gurbaa tokko ka imaltuu jiru, ka rifeensi isaa dhukkeen itti dhawatee jiru, ka du'aa'ii Rabbii isaa kadhatu. Wanni inni nyaate haraam, wanni inni dhugu jiru haraam, wanni inni uffachu jiru haraam. Jalqabumaa waadhaa abbaan isaa waa hataniiti isa dheengiyyen jedhe. Yaa Rabbuu, yaa Rabbuu yogguunii fi ja'u eessaa isaa qeebalamaa jedhe. Namni qaamni isaa haraamiin badhaafame. Garaan isaatiis wanni inni nyaate, wanni inni dhuge, wanni inni uffate. Shaayireen akki jee: Kayfa narjuu istijaabatan liddu'aa'ihi waqad sadadnaa xuruuqahaa bilma'aasii jee. Akkami qeebalamtii du'aa'ii eegganna, karaa du'aa'iin irra namaa ol deemtu kana haala diliidhaan cuqqaallee jirruun akkamitti du'aa'iin nuu qeebalamtii jee shaa'ireen Arabaa. Kanaafi mee Qur'aana irraa qooda maal qabna? Salaatul leeylii irraa qooda maal qabna? Soomana sunnaa kanarraa qooda maal qabna? Namni gariin salaatul leeyli eenyu bira laala? Sheekootii fi darasaa bira laala. Imaamootii, sheekootii. Salaatul leeyliin ka darasaati, ka sheekootii. Du'aan afaan sa'aa 3 kunoo ka sheekootiiti. Soomanni kamisaa fi isniina soomananoo. Soomanni gartee kan maarkaa qabnu kunoo. Soomanni gartee ashuuraatiis ka sheekootiiti. Kitaaba kana sumaatiitu irra bahate malee kitaabni waan kana sheekootii naa dalaydu ka jee kitaaba keessa hin jiru. Ibiliisumaa si dhufee si qara'ee, ati sheekaa mii maal gootaa salaatul leeylii salaattaa je'e malee hadiisaa quraana keessa hin jiru kun. Kaanuu qaliilan minal leyli maa yahja'uun wa bilasahaari hum yastaghfiruun. Gabroottan kiyya halkan waa xiqqasho rafanii gizee hiraabaati haraarama gartee yaa Rabbi nu haraarami jaanii woywaatanii. Kaanuu qaliilan minal leyli maa yahja'uun wa bilasahaari hum yastaghfiruun. Dhiiraa fi dhalaa hunda ammata, wali qabata. Ummanni keenya akka jaa kitaabni niis ni jaa, namni keenyallee ni jaa. Qaanfiin nama hundarraa numa tolti, takka akka dubartii irraa toltu hin jirtuu jaa. Qaanfiin nama hundarraa numa tolti. Akka gartee dubartii irraa akka bereeddun nama biroo irraa hin bereeddu jaan. Ibaadaanis nama hundarraa numa tolti. Akka dardaraa fi dubra irraa toltutti waa nama biroo irraa hin toltu jaan. Ka dardaraa, ka dubraa. Ummanni keenya durattii maal jaan? Ammallee maal jaan? Dardaraa fi dubraan diliin sitti hin hakamamtu, waan dhawatte dhawadhu namaan jaan. Soomana kana warra aruuzaati jedhanii guyyuma aaraa kana shuuroo dhawatanii godhatanii dhawatan. Guyyuma aaraa kana warra aruuzaatii beekama. Kanaa deemaa as ture zamana jaarraa irra turre kana. Warri aruuzaa soomanuu dhabu manguddoo gaafadhu. Anuu dhaqqabe san dhiisi. Anii xiqqaan kunuu dhaqqabeen je manguddottichi isin dabarsu. Ammaa'u baadiyyaa garii keessa ni jira. Ka warri aruuzaa hin sooman. Diliin sitti hin hakamamtu namaan jaan. Hin hakamamtu jechuun diliin sitti hin qabamtuu jechu. Diliin sitti hin qabamtuu jechu. Qalamni dardaratti hin katabuu. Maalumaa akkana gandaarra ba'e dhiiro? Maaltu waan akkanaa nama qaraasise dhiiro? Sheyxaanaa irra namaa ba'e. Qalamni kheyriidha gaafa dura ijoollee amata 7tti salaatatti ajajanii kheyriin katabamuu eegalti ja'an. Haadha abbaafiis haa ta'u haadha abbaaf katabama ja'an. Ama 15 yogguu ge'u Isaafis katabameeti haadha abbaafillee katabama ja'an. Nama kheyrii san isa barsiiseefillee katabama ja'an. Ama 15 yogguu seenu. Takkaa bakka ballaqiinsaa yogguu ge'an. Bakka ballaqiinsaa jechuun ama 15. Mallattoon ballaqiinsaa sadii. Takkaa ama 15 ge'u. Takkaa manaama arku. Takkaa shaarunaanaan waa'ee rifeensa gartee waan jaamu naannoo sanii arku. Dubartoonni gartee wanni baatii itti dhufu. Wanni baatii itti dhufu etu ama 10tti itti haa dhufu, gizee fedhetti itti haa dhufu. Ama 15 irratti walii gala, dhiiraa dhalaan namni tokko kan ballaqne hin jiru jechuudha. Achi booda wanni ati dalaydu hamtuun martinuu sumarra qabamti jechuudha. Guyyaa Qiyaamaa Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam nama torba isaaniif gaaddiddeeysaa jaan. Ziyaadaan kana maleellee jira. Torba Rabbiin isaanii gaaddiddeessu san tokko, washaabbun nasha'a fi ibaadatu rabbi. Dubra dardara ibaadaa Rabbii isaa keessatti gartee guddatee jaan. Nama jalqaba ibaadaa keessa guddateetiitu gaaddisa arshii jala ta'a jaan. Jara torbanirraa tokko nama sadaqaa sadaqatee waan sadaqate hin himin. Ka dhooyse jechu. Tokko nama bichaa isaa Rabbii isaa zakkaree ijji isaa imimmaan yaafte jechu dhangalaate. Kaan nama Rabbii jecha wal jaallatee jaalaluma Rabbii irra wali qabamee jaalaluma Rabbii irra gargar bee. Ka addunyaaf wal hin jaallatin, intala naa kannitee ka wal hin jaallatin, wayi naa gootee ka wal hin jaallatin, alhubbu fillaahi wal bughdu fillaah. Rabbii jecha warra wal jaallatee Rabbii jecha wal jibbe jechu. Ati amantaan qabdu, ati salaatan salaatu, ani sin fedhu gartee ka je'e jechu. Inni kaan nama sagaggaalummaa badiidhaaf haalli isaa mijjawee intalti koottuu na wajji ciisi isaan jettee, intalti seera qabeeytii warra guddaa ta bereedinni maasha Allaahi, ta bereedina maasha Allah irraa ja'an, ta warra guddaa yogguu siin jee dubbiin siif galaa beeka. Warra itti hirkattu gartee tabba si baasu jechu, warra yoo itti hirkatte kurbii si dhooysisu jechu. Koottu boo jennaan, ani Rabbiin sodaadhaa hin dhaqqabuu ka je'een. Haala isaa mijjeessitee, tafaddal baarakallaahu fiika ka jetteen, laa baarakallaahu fiika ka je'een. Baarakallaahu fiika jennaan, laa baarakallaahu fiika ka je'eeni jalaa dide jechu. Ani hin dhufu ka je'een jechu. Isii taatus akkanumaa beeka. Gurbaan isii yaamee, ani Rabbiin sodaadha jettee ka diddees. Garanaas ni deema, garanaas ni deema hadiifni. Nabiin alayhi salaatu wassalaam kanaaf nama tokko yogguu jaallattan akka meeshaan teessan waliin xuyne, waliin dhooyne, siin jaalladha ja'a nama himaa jaa. Ani siin fedha, siin jaalladha. Dhiiraan baanaa beeka. Dhiirtinii fi dubartiin intala takka siin jaalladha yoo jetteen makiinaan karaa biroo mayxi. Maal ishii moo maal jettanii tashir jettu taate. Siin jaalladha miyyoo yoo niif jetteen, ati obbolummaa muslimaatiif siin fedha jetteeni, rubbamaa isiin gartee siin jaalladha ibaluun naan jetteettee kaanimaa biroo diduunis ni mala. Ati dhiirumaan jetta, dhalaanii walumaan jetta. Akkana yogguu jennu kam dhiirtinis walumaan Rabbi aboo si jaalladhe, atis kaanii himta, inninis kaanii. Kanaaf ummata keenya, ummata islaamaa, jaarraa amma jirru kana keessatti namni amantaan eenyummee godaa keessaa na baasa, eenyuun waraabeessi akkanatti yuufne na godha, namni amantaa jaarraa amma jirru kana harkaa qabdu anaa armarraa dubbatu kanaafi namamma aduun baatee fi dhi'u jirtu hunda ammata nama ani islaama jedhu jechu. Fedhu abbaa qabeenyaa haa ta'u, fedhu abbaa qabeenya hin qabne haa ta'u, miskiina, fedhu warra guddaa haa ta'u, fedhu warra xiqqaa haa ta'u, fedhu ka aangoo hin qabne, fedhu ka aangoo qabu haa ta'u, namni amantaa muslimaa moggaa dhaabbachuu qabu jaarraa amma jirru kanatti nuhuu kana akkana nuu hubadha. Yoo naa ati maziida keenya moggaan dhaabbatin, quraana keenya lafaan fuudhin, olomaa'ii teenya biran dhaabbatin, xalabaa ilmii qara'uu manaa baate moggaan dhaabbatin, diinnu harkaa kufee beeka. Naggaadeen teenya kadachii akaafatuus, haloowwan achi gadii tiifatuus, namni amantaan tun amma lallabattee harkaa qabdu, hawaasa kiyya na quba qabaadhaa, namni amantaan jettuun anaa armarraa dubbatu tokkoffaan ka itti aanu sihi jechu. Jabaachuu qabna, jajjabaachuu qabna. Alaa inna sil'atallaahi ghaaliya, meeshaan Rabbii qaali, meeshaan Rabbii qaali. Alaa wahiyal jannaa jaan. Meeshaan Rabbii qaaliin sun jannataa jaan. Jannata kana marxifatanii jajjabaatanii argatan malee laaffatanii jannatan argatan. Deemi kana bira. Yaa Yahyaa khudhil kitaaba biquwwa. Yaa Yahyaa dubbiin jabduudha. Humna tan teetiin kitaaba lafaa fuudhi jeen. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa goda gaara Hiraa'itti itti dhufe san Jibriil marsaa sadii hacuuccaa akkana qabee isa hacuuce. Taraa sadii hacuuccaa bakka tana qabee du'ee haaya khalaas bakka jeen qare haaya wohumaan qaruuna himi jeen nan ajjeesini. Marsaa sadeeysa iqra bismi rabbika alladhii khalaqaa qare'i jeen. Akkasi iqraa qara'ee achii as deebi'ee Khadiijaa bira dhufee zammiluunii zammiluunii je'een. Yaa Khadiijaa dubbiin akka durattiitiimi. Wana dhageeysa? Yaa Khadiijaa jeen dubbiin akka durattiitiimi. Darsa waan mana jiru dafii narra garagalchi jeen. Saddeeta sii jettamu huccuu ijoollee jettamu. Hee? Huccuu waan mana jiru hunda irra garagalchite hanga rifachuu sana irraa deemtutti. Aadaan Arabaa gaafa san yogguu rifatan darsa waan mana jiruu namarra garagalchan. Aadaan Arabaa. Isaa akkasirra jiru isaa lubbuun qeessa jala galteef kana yaa ayyuhal muddathir hogguu amal lafaa fi waa ture takka ama sadii hogguu waa turu itti aanee quraanni dhufe maali yaa ayyuhal muddathir Qum fa'anzir, warabbaka fakabbir, wathiyaabaka faxahhir, warrujza fahajur jee buuse Rabbiin. Akkanan naa hubadhu hawaasa kiyya. Yaa ayyuhal muddathir, yaa ka huccuu mammaratee taa'u, yaa ka darsana irra guuraa jiru, yaa ka halkan huccuu ofirra guuree ciisu, yaa ka kumbula jala ciisu jechuu baata. Qum, qum, Qumii hawaasa keenya hundaaf baree bar. Tanuun sodaachisaa turanii bar. Qum! Halkan yogguu ja'an sii dhumatte achi tarkaanfannaan. Amaaraffaan qum ja'u kana nama hundaaf bare. Qumii fi stop jechuu kaa thank you jechuu kaa nama hundaaf bareen baar. Stop Ingiliffatti kaa dhaabbadhu jechuu bar. Qumiinis Amaariffatti eejji jechuu. Qumi jechuun aayata quraanaati dhaabbadhu jechu. Gaafa ummanni sahaabaa san dhufanii biyya teenya Jaafar faan turan sani jarri warri bitaachaa qumii itti dhabanii waan silaa yaamaniin liqii nu kannaa isiniif galchinaayii jaaniin. Akkasitti qumii irraa fudhatan. Achumaan nuun galchine irraa hafan malee qumiin quraan. Qumiin quraanaan jedhe. Dhaabbadhu. Warabbaka fakabbir. Rabbii kan kee guddisi. Rabbii kan kee guddisi. Aayyo'aa Khadiijaadhaan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam laa raahata lii ba'dal yawmi yaa Khadiija fallaahu subhaanahu wa ta'aalaa qad qaala lii qum Rabbiin ejji naan ja'a yaa Khadiijaa jeen. Dubbiin jajjabduudha jeen. Qum mee quraana keessatti ijlisii gartee yaa Khadiija as booda akka duratti bashannana narra hin eegin jeen. Gandi bashannanaa hin jiru jeen yaa Khadiija. Gandi bashannanaa hin jiru jeen. Amantaan teenya jajjabaachuun nu feesisa. Ka'uudhaan lafaa nu feesisa. Wanni gartee laafintiin argatan hin jiru. Gizeen amma keessa jirru gizee firaqni hoddommaatu keessa jira. Gizee firaqni hoddommaatu keessa jira. Keessattuu firaqarraa firaqa Ahbaash ja'amu, ka Abdallaa Fitinaatiin hogganamu, ka afaan guuttannee dubbachuu dandeenyu hawaasa keenya duratti kara cabxee yaate kaaye. Hee ummata nu cunqursuu ture kana gizee hunda niin haasawa kanaa quba qabaadhu. Waan nagiyaaf farraa TV naasawa isaan naannoo teenyaaf illee nagiyaan barbaatan ummanni san. Naannoo teenya tanallee akka booroytu barbaadan. Nama wali buusanii Ahbaash jechuun kan rakkoodha qabdi Ahbaash jechuun. Firaqni kawaarijaatiis ka magaalaa tana guute jira. Kanneen biroolleen jira. Namni amantaa waan fedhetti amanee jiraachuudhaaf mirga sana. Nuti maqaa itti hin dhooynu. Ka'anii lafa hawaasa Islaamaa ka'anii tuqan. Akka namni bakka sanitti shoorarkaa achitti uumuuf jedhanii akka keenyaa kanatti quba as deebisan. Shoorarkeessaan kuunoo achi jira jedhanii akka keenyaa kana quba as deebisan. Nuti nagee nama nagee biyya tanaa labsu immoo amantaa teenyaan nageetti nu ajajaa jennee teenya tuni hoggaanii fi yaa'iin ka'uu deemtu yogguu yaa'ii qabbaneessinu hin laalamtu teenya tun. Hogguunii fi rakkina akkanaa jirre ju'uun kanummaan silaa biyya bulchuu ija fageenyaatiin bakka kana gadi hin laaluun ba'a. Kana silaayis haatee bereetti jennaan karaa kana dhuftii eegii jeen. Haatee bereetti jennaan karaa kana dhuftii eegii jeen. Intala takkaatiitu nama sadii wajjin qoonqoo nyaachuu dide kanninaaniif. Gowwaadhaa fi maraataa fi intalaan nyaachuu dide. Maraataa fi intala dubraatiitu nama lamaa wajjin nyaachuu didan. Lamaan isaan wajjin nyaachuu didan tokko gowwaa. Maraataanis gowwaa wajjin nyaachuu dide. Wajjin nyaadhu kaa jennaan an nama na wallaanuun dhabe malee niin fayyaa. Kuni gowwummaan isaa kun hin wallaanamtu kanaa wajjin nyaadhaa jee ija maraataan. Intalti dubraa too ajuuzaa wajjin nyaachuu dide. Wajjin nyaadhu kaa jennaan ajuuzummaan sii tun na dabaruun ooltu. Isiin aalima hin deenye, hin dhalle, doktoora hin dhalle, ka biyya bulchu hin dhalle, an ganaa waan eeggadha. Ilmaan akka isiin dhalteetiin dhala yoo wajji nyaadhe, wajji hin nyaadhu jettee diddee jedhan intalti dubraallee. Isinii galaa dubbii rakkiniin jedhe. Kanaaf gariin namaa ija bakka laalan dhiiseeti bakka hin fakkaanne laalaan ba'a. Gowwaa santu yaa ilma kiyya jetteeni bar. Afaantu si ajaawa. Hogguu ganda soddaa dhayxe hin dubbatin jetteen. Achi dhaqeeti harka afaan irra kaayee taa'e. Jaartiin soddaa afaan irraa fuudhi kaayii dubbadhu kaa jennaan ummaa tiyyaa afaantu si ajaawa hin dubbatin jettee. Lakki isin ajaawa ofirraa dubbadhu jetteen. Warri isa mucaa mataan isaa hangana ge'u tokko qaban. Umma mucaan mataan hangana ge'u kun akkamitti dhufe jee. Dheertuu gaa waa garii dubbachuun ni ulfaata. Hogguu kana afaantu si ajaawa harka arra afaan keetti irra deebisi jetteen jaartiin soddaaf irra. Dhuga baanti ummaan tanteeti harka afaan irra deeffadhu jetteen. Kanaaf nuti waan harmarraa haasofnu, he waan nageya biyyaa haasofna harmarraa. Seerri biyyaa haa eegamuudha jechuudha haasofna harmarraa. Waan ismiin bal'aan barbaadu karaa kana qaamni mootummaa waan hisbiin bal'aan barbaadu tana barbaada waan kana nuu argamsiisaayii biraas dhaynee qaama ka nuti yaasooynu kan wanni arma keeysa waan nama wali buusuu fi nama maal godhuu fi nama maal godhu yoonii fi gizee amma jirru kana keessatti haqa hanga gadii jiru akka gaafa gartee eenyu abbaa irree ka nafxanyaa san ka wayyaanee san yoo ammalleen ka'in ganaallee wanni nurraa kaatu hin jiru. Maraban jenneetuma gabrummaa teenyaan bulla firraa. Akkanumaan wayyaa gandaan. Akkanaan nu wayyaa. Mee warri wayyaa miti yoo. Kanaaf nuti negee itti abbaa namni negee labsu eenyu jaan aalimaan labsuu qaba. Namni negee labsu aalim. Majliisul aalaan ka amma achii hajjii ummata keenya quxxaa'u xariiq ta'ee ummata maallaqa irra idee osoo akkasumaan geggeessee wayyaa ka armaa du'aa'ii godhatee nageejjee ilmaan dhaammatee deema. Hajjii Finfinnuma godhee gaggaragale baran. Hajjiin Finfinnee taate baran. Fixatee hoteelattiis waan qabu. Manguddoon teenya imimmaan osoo irraa yaa'uuti ijji diimatte. Kan nuti iyyachuu jirru majlisul aalaaniis kan. Kanaaf wanni nu hubattan negee biyya teenyaa ni eeyna. Ammoo warri nagaya booreysu jira. Ka nama wali bu'uu barbaadu jira. Arma keessa ta'a beeki kan mooraabu jiruus. Akkumaan ani mukanatti irraan ciqqaawinii likkuma geesse ani. Irraan mummurini likkumatti akkana ja'a jii naatti himi dhaqi. Hususatti haasa'utti hin jiru, hawaasa kana hunda duraan taa'ee haasa'u jira. Akkana moo akkami kan dhaqi? Dhooysattiin haasa'u jira moo dirree tan? Dirruma tanaami? Gaafuma lafa Abaashiin dhayxee dhakaarra buufte san, gaafuma lafa san dhaqanii isaan irra shirgoona irra jaarra jaan, gaafa sani ra'iisa keenya ka biyya tana bulchu, ra'iisa qabna nuti ka biyya tana bulchu. Hin beeytanii maqaa isaa? Eenyu? Ordiin haabbaleessu haa naannoo tana bulchu re'isni eenyu? Pirezidaantiin naannoo Hararii eenyu? Ordiin haa. Ni jaallanna moo hin jaallannu isa? Jaluma yaanaa mire? Itti aantuun isaatis aadde Misra. Isaan lachuutiitu Rabbi isaan haa tiisu. Aamiin jedhi. Rabbi isaan haa tiisu. Rabbi isaan haa tiisu. Laal amma ka ciqqaa'uu barbaadu kam godha? Kunoo maqaa isin dhabe, waan maqaa isin dhabeef hin beekne. Irraa muraa beeya. Isa haa muru Rabbiin. Akkanuma silaa geessee wayyaa beeya. Nuti ni jaallannaa jala yaa'u jira. Warri immoo lafa achi dhaqee lafa san qote halkan tokkotti hattuu ja'aniin. Hattuu lafa majliisul aalaa dhaqanii hawaasa wanna godhan. Qilleensa waan jiruus takka takka beeyna. Kanaaf gizee hunda maaltu jira, ummata saqaafaa, ummata gartee qilleensa gizee quba qabu. Akkana ta'uu isinirraa barbaachisa. Qilleensa yerootii wajjin deemuun nurraa barbaachisa. Sodaachisaan dabarte, ganaallee nutti hin deebitu wanni sodaachisaa. Ganaallee nutti hin deebitu hin jedhe. Afaan guuttanneeti isliminnaa teenya babal'ifna nuti. Abbaan fedhe waan fedhetti amanuu danda'e biyya tana keessatti. Hordofuu dandeyaas. Ammoo dhufee waan keenya tuquudhaaf seeraa miti kun. Akkana moo kami gandaa? Mallaseen akki je'ee gaafa jiru san Mallas je'ee, namni fedhe na duwwaa na arrabsu, dhallaa tiyya tana dhufee yoonii fi quba na tuqe seeraanin isa gaafadha je'e. Akkana je'ee bar. Malaaxuu tiyya tana dhufee ka qubaan tuqe seeraanin isa gaafadhaa je'e qaallichi san. Nuti seera biyya tanaa eeguudhaaf gaafattii ka silaa dhiigni nama meeqaa gad naqamu, Rabbi sodaadhaa galaayii jennee armaa isin galchine. Anuma kana moo ka birooti? Anuma moo ka birootii? Sani naasawamtu. Dachii sammaa dura dhaabbatte jee gariin kaasa'uu jira. San Ahbaashii fi bu'ii beeka. San ifumaafuu Ahbaash. Waan hawaasni guddaan barbaadu maal barbaaddan je'eeti namni gabbee kun isinii taa'amuu qabaa jedha. Nuti lafti tan teenya, ummata Ahbaash ka lafa barbaadu mootummaan lafa guddoo qabdi, yoo itti dubbanne kunoo nuyi haa kannaniifi haa bakka biroo. Akkana moo kam jetta? Haa kannaniifi san teenya, nuti teenya nurraan tuqamin. Mootummaan lafa guddoo qabdi, bakka fedhan haa kannaniifi. Hanga samiitti fooqiitti haa jaarratani. Ka fedhanillee haa amansiifatani. Ka fedhan irratti haa shubbisani. Nunne qusaan. Lafa teenya ta maqaa keenyaan hawaasaatiin kannamte hin tuqaminiin kaayyoo teenya. Kanaaf insha Allahu ta'aalaa baatiin baatii Zilijjaati, baatii udiyyaa gartee keessa qalani, baatii keessa gartee kurnan kana namni Rabbiin laaffiseef soomanani, wanni gartee akka nagiyaa hin jiru, iida keenyallee nagiyaan wal qabannee akkamitti iida keenya nagiyaan gartee geggeessinaan kaayyoo gartee teenya. Rooba biyyattii kan dhabamee namni hedduun beelaaf saaxilamu jiru kanallee akkamitti gartee nama beelaaf saaxilamu jiru kana gargaarra, amantaa Islaamaatiitu itti nu ajaja. Namoota biyyoottii tana keessa jiruu fi kaarmarraa gartee ala nurra ala jirullee cinaa dhaabbannee gargaaruudha gartee qabna. Kuni gartee kaayyoo waan amantaan Islaamaa gartee itti nu ajajju. Kanaaf wanni uudiyyaa jabaadha. Uudiyyaa re'ee yogguunii fi gartee bittan, guyyaan akkarraa jummaan akka arraa guyyaa gartee Arafa dhaabbatanii, guyyaa ummanni Arafa dhaabbatu. Nama meeqaatiitu achii boohee qullaa gartee gale, achii owwaatee gale. Kanaaf namni arma jirtan, jummaa karraa dubbadheetiin ture, rifeensaa fi qeensa namni udiyyaa godhuu deemu ifirraan jiru, rifeensa mataa kaaree ka anfarroodha, kan bobaa, ka naannoo qaama hormaataa jiru ifirraa qeensaa waliin. Dhalaan ammoo mataa yogguu filattu yoonii fi buqqa'e humaatii miti. Dhiirtinis mataa filatee yoonii fi buqqa'e humaatii miti. Haaduutu gartee dhoorkaadha. Akkuma armaan dura dubbannetti, udiyyaa yogguunii fi bitan akkuma walirra maallaqa qaalii, sawaabni isiitiis walirra gartee guddaadha. Gaafaas ifirraa laaltanii, gurraas ifirraa laaltanii, kormaa cinaan tumaatiin godhuun ni dandeema. Re'ee haa taatu, gartee hoolaa haa taatu, namni loowwanii qalajuu nama torbarraa ge'a, gaalliniis nama torbarraa ge'a, re'een ammoo haala beeyti warruma mana tokkorraa ge'a. Loowwan yogguu qalam warra manaa nama torbaa dibicha wali bitee foon bakka torbatti gargar baafatee addaa hirata. Gaallilleen torbuma. Riwaayaan gartee gaalli 10, loowwan 7 tan jettu san, loowwan 10, nama 10, gaalli 7 riwaayaan jettu sani gartee da'iifa. Kan sahiyaa gaallinii fi loowwan waluma qixaa kan ja'amu gartee sani. Kaniif hawaasa keenya, amantaa teenya moggaa dhaabbannee, cinaa dhaabbannee, amantaan teenya akka nu duraan tuqamne, akka gartee beenxeen qamadiidhaa fi zeeta na isin gargaarra jettee ummata keenya nu duraan dogongorsiifne naa kanallee hubadha. Udiyyaa hoggaanii fi gartee qalamu harki tokko miskiinaa fi gartee kennameet, harki tokko gartee nama reeyma ufiitii jiru mageeysanii, harka tokko gartee nyaatanii qalaniituma waan jiru guutuu firiyyatti ol guurratanii taa'uudhaa miti. Harka tokko miskiinaa laatanii, tokko fira fiitiifillee kannanii, tokko gartee firija gartee ol kaayyatanii. Udiyyaa akkana fakkaatti. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, man kaana lahu sa'a, namni gartee qabeenya qabu ka gartee udiyyaa gartee hin goone, dirree teenya ta'iidaa nurratti hin dhufin ja'anii bakka kana sadarkaa udiyyaatiin geeni. Kanaaf hawaasa keenya, udiyyaa qaluudhaaf qabsaawaa jabaadhaa, eeggadhaa, sawaaba guddaadha qabdi. Nabi Ibraahim alayhi salaatu wassalaam guyyaa gartee dura jalqaba karaa godhamuu isaa ilmuma isaa gaciibsee, fafadaynaahu bidhibhin aziim, hoolaa Rabbiin jidduudha darbee hoolaadhaan Ismaa'iil Rabbi baasee akka Ismaa'iil hin qalamne gartee godhe. Guyyaa gartee kana, guyyaan inni qalame sun guyyaa gartee sabtii akka boruuti taa insha Allahu. Innini guyyaan soomana jabaa, kadilii gartee amataa namarraa gad dhiqu, kan dilii amata gartee lamaa namarraa dhiqu, baatii Muharram keessaas ni dhufa. Kaan guyyaa akkarraa soomana jabaa, dardarriniis, dubriniis, manguddooniis, eenyuus kan gartee guyyaa boru iida ja'an soomanan san, nam tokkolleenuu yoonii fi amma hin danda'u jettee, ha guyyaa sanii nam tokkolleenuu manni nama tokkollee aaruun qabu. Guyyaa san nam tokkolleenuu hoteelatti hin deemaan hin jiru. Hoteela ka godhu haa godhu, yoo irra badees gaa Rabbumaatiitu isaanin fedha. Yoo orma keessa jiraatan dhage'uun oolanii, guyyaa san hoteela dhaquunis hin jiru, fataruunis hin jiru, hiraabaan na dabreen hin jiru. Akka Rabbiin si godhetti olta. Guyyaa akkarraa akka Rabbi si godhetti olta yoo kaachi eenyu ta'a. Kanaaf waa'ee nagiyaa jala deddeebi'ee, itti deddeebi'ee, nagiya naannoo teenyaatii fi kan naannoo birootiis ni eeyna. Namni jalqaba nagee eeguu qabu ana. Nama bakka kanaa deemaan beeyne eenyu jennee hunda mataa jala qabachuu hin qabnu. Nagiya Rabbiitiitu itti nu ajaja, amantaa teenyaatiitu itti nu ajaja. Assalaamu alaikum warahmatullahi yogguu jennu maal garsiisa? Gaduma baatee ol deebitu assalaamu alaikum, sagaruma dhayxee ol dhuftu assalaamu alaikum, manuma kanaa gabbaatee ol deebitu assalaamu alaikum, yogguu dura mana seenuu deemtu assalaamu alaikum, yogguu kaatee deemuu deemtu assalaamu alaikum. Kun hundinuu waan nageenyi calaqqisu gartee agarsiisaa jaan. Salaasatun jaan, waa sadii namni arkate, fawzun laa nihaayata lahaa jaan, milkii hongan qabnee jaan. Tokkoffaan asiyatu fayyaa qabaatu. Lammeeysaan al-amnu, biyyaa wajjiin nageya qabaatu. Sadeeysaan al-kifaaya, rizqii giyaa qabaatu. Ta namatti sin haajamsiifne qabaachu. Namni waan sadeen kana qabu milkii hoonga hin qabne keeysa jira ja'a. Yoonii fi fayyaa mataa keetii dhabde sumarra oolti dhibdeen. Yoo biiyti nageya dhabde atiis nageya dhabde. Gaafa biiyti nageya dhabde jaarraa asiin dura akkam ture? Osoo dukkaana hin banin namni magaalaa bu'uu dadhabee rakkoo waa meeqaatii jaarraa asiin dura dabre nurra ture. San deebi'ee ka as harkisu nulleen hin hayyamnuu jechu. Waan amantaan teenya itti nu ajajjuuf. Kanaaf abbaan nuhii, masjiida keenya abbaan nuhii, madarasaa teenya itti abbaan nuhii, ka aangoo harkaa qabulleen nama saba keenya lallabatu, Haruma hundaanuu qaama mootummaa nuti bira dhaabbachu jirra, akkanuma wajji hin jirtan ka jee qubatti laataniitu quba naman laata jette Oromoon. Nama silaa qubatti laataniitu quba naman laataa jedhan. Kun mootummatti isaan mootumma jiraa bar hawaasa lamaan waliin dhawee qaamuma mootummaa kana keessa kaa nagee hin barbaannee jira. Miinda aballi fudhata kaa gizee san. Hoggaanii fi namni walitti bu'e nagee eeynaa bakka akkanaa teenya jee aballii fudhata. Haadaa maaruuf kun ni beekama kun ni beeynaas. Kanaaf nagee keenya gizee hunda eeguudha qaba. Waan Rabbiin itti nu ajajuuf jecha. Baatiinis baatii kabajaa. Baatii gartee keessa tuquulleen jaarruma duratiituu namatti bobba'uun hin jirre. Baatiin amma keessa jirru kun ummata darree tokko, hawaasa darree tokko, ka gizee hunda bakkattuma ciisuun miskiinummaan isa gara fuutee, ka bakkuma inni taa'utti gartee wallaalli isa gara fuutaa akkas ta'uun diinii diin barachuun tokkoffaa ta'uu, misooma barnootaatiin barnoota ammayyaa idileetiin tokkoffa deemuu. Ee sheeka keenyaan dhufanii umrii sheeka keenya Rabbi nu haa dheereysu. Umrii Rabbi nu haa dheereysu. Ee barnoota idileetiin haa ta'u, ka diinal islaamiin haa ta'u, kara gartee misooma qabeenyaatiin haa ta'u. Nuti bakki itti kufuu ni jirru barnoota ammayyaa, barnoota gartee idilee. Eenyu digrii takka qaba, lama qaba, eenyun maastara qaba, nama tokko lama beeyna jechu. Maaliif barnoota keessa gama boodaatti as deebinaa? Maaliif diin kan qaraane gama boodaa as hirkifannaa? Qabeenya arkannu maaliif walirra kaayyannee qarshii takka lama goonee maaliif misooma hin guddifne? Gizee hunda miskinummaan gama boodaa deemuu. Ilmaan keenya barnoota irraa gama boodaa harkisuu. Mucummaan mataan isaa fayyaa kutaa dhabe 12tti qabxii takka dhabe osuma feesbuuka laaquutii beeka osuma coree ifi coruutii beeka osuma gartee raada eegee dhiigaa jala fiiguutii beeka waan sadeen kanarraa walaban ta'u takkaa goojjoo moggaa dhaqee ejersa fi aarsu jira. Raadda eegee dhiigaa takka yaammatee gaabbiinaa kaa'ee gaabbiinaa maaliimi gaabbiiname. Barnoota diinan islaam irraa harka maran. Namni diinan islaam qaree, namni quraana qaree amantaa islaamaa jabaa barnoota kaanitti illee ka tokkoffaa bo'isu. Kanaaf insha Allahu ta'ala Warra waan itti himan qabatu Rabbi isin haa godhu. Warra waan itti himan qabatu Rabbi isin haa godhu. Warra wal dhagee wal kabajee waliin deemu Rabbi nu haa godhu. Sheeka keenyaa mee dhaamsa qaban isinitti haa dabarfatanii gara gartee sheeka keenyaatiin isin dabarsa. Salaamu alaikum. وحب للنجاح وما يليه تذوقت النجاح فكان شاهدا وما.